Hayyeeshamaa akkam jirtu hordoftoota Daandii Akkaadaamii. Kun chaanaalii keessan Daandii Akkaadaamiidha. Kanaan dura barumsa saayinsii waliigalaa kutaa 7ffaa boqonnaa 5ffaa waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Paartii 11ffaarra geenyeerra jechuudha. Paartii har'aa keessatti shantuqaa 2-3 mootummaa fangasootaa kan jedhu waliin ilaala. Kanaafuu turtiin keessan nu waliin haa ta'uun jedha. Kanaan dura akkuma beekamu mootummaa bineeldotaa fi mootummaa biqiltootaa kan jedhu ilaallee turre, mootummaawwan 2 ilaallee turre. Kun immoo mootummaa sadaffaadha jechuudha. Har'a kan waliin ilaallu mootummaa fangasootaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Dabalataan immoo gaaffiiwwan mootummaa fangasootaa keessaa ba'an illee ni hojjenna. Kanaafuu turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Chaanaalii keenya Daandii Akkaadaamii subscribe gochuudhaan akka nu hordoftan isin gaafadha. Laayik illee sheer illee godha. Kallattiidhumaan gara barumsa keenya har'aatti dabarru. Shantuqaa 2-3 mootummaa fangasootaa jedha jechuudha. Mootummaa fangasootaa. Amaloota fangasoonni qaban maal fa'aadha? Garaagarummaa fangasootaa fi biqiltootaa maali? Kana isintu hojjeta. Waan gaaffii akkasii isintu hojjeta jedhee kanaan dura isinitti himeera, hojjedha. Fangasoonni hedduun isaanii seel hedduu yoo ta'an, muraasni isaanii immoo seel qeenxeedha. Kanaafuu fangasiin maalidha jettanii ilaaluu dandeessu. Hedduun isaanii harka caalaan seeliin isaanii seelii tokkoo fi tokko walirraa ijaaramanii jechuu dandeessu. Muraasni isaanii immoo seel qeenxeedha yookaan seelii tokko qofa qabu jechuudha. Kanaafuu fangasoonni seelii hedduu qofa jechuu hin dandeenyu yookaan immoo seel qeenxeedha hundi isaaniis jechuu dandeenya. Maaliif kan seelii hedduu ta'anis jiru, kan seel qeenxee ta'anis jiru. Garuu heddumminaan seelii hedduudha jechuudha. Seeliin fangasootaa tokko tokko akkuma seelii biqiltootaa cicha seelii qabaatus uumamni isaanii cicha seelii isaanii kan biqiltootaa irraa adda addummaa qaba. Fangasoonni maal qabu jechuudha? Akkuma biqiltootaa cicha seelii qabu jechuudha. Garuu immoo lafa inni itti uumame yookaan karaa uumama isaatii adda adda kan biqiltootaa irraa. Cichaan seelii fangasootaa kaayitinii irraa ijaarame. Cicha seelii fangasootaa maal irraa uumame? Kaayitinii irraa ijaarame jechuudha. Cichaan seelii biqiltootaa immoo maal irraa ijaarame isiniin jedhe? Kanaan dura seeluloosii irraa ijaarame jechuudha. Cichaan seelii fangasootaa immoo maalidha? Kaayitinii irraa ijaarame jechuudha. Fangasoonni halluu magariisa waan hin qabneef soorata isaanii qopheeffachuu hin danda'an. Kana baruu qabdu jechuudha. Fangasoonni maalidha? Halluu magariisa hin qaban jechuudha. Garuu immoo soorata mataa isaanii qopheeffachuu hin danda'an. Lubbuu immoo qabu jechuudha. Kanaafuu heterootirofoota jedhamu jechuudha. Heterootirofoota jedhamu. Heterootirofoota jechuun maal jechuudha isiniin jedha? Warreen nyaata mataa isaanii qopheeffachuu hin dandeenyedha jechuudha. Sababiin isaas halluu magariisa waan hin qabneef jechuudha. Fangasoonni burkuteessitoota, maxxantoota yookiin walitubanii jiraachuu danda'u jechuudha. Fangasiin tokko jechuudha burkuteessitoota jechuun wanta tokko burkuteessuu ni danda'u yookaan maxxantoota yeroo jedhamu immoo wanta tokkotti maxxananii jiraachuu ni danda'u yookaan walitubanii jiraachuu danda'u yookaan walitti maxxananii jiraachuu ni danda'u jechuudha. Fangasoonni soorata bifa zayitii fi gilaayikoojiniin qaama isaanii keessa kuufatu. Soorata argatan jechuudha. Bifa maaliin kuufatu qaama isaanii keessaa? Bifa zayitaa fi bifa gilaayikoojiniin maal keessa kuufatu? Qaama isaanii keessa kuufatu jechuudha. Bifa maali? Zayitaa fi gilaayikoojiniin jechuudha. Qabadhaa seeraan. Hedduu isaanii caasa haayifee jedhamu qabu. Eenyuun fangasoonni caasaa maalii qabu jechuudha? Haayifee jedhamu qabu jechuudha. Haayifee hedduun walitti gurmaa'uun maayisiliyaa uumuu jechuudha. Maayisiliyaa kan uuman maalidha jechuudha? Haayifeedha jechuudha. Fangasoonni bidoollee garaagaraa keessa jiraatu. Iddoo ho'ii fi ashaboon itti baay'atullee ni jiraatu. Amma lafa bakka garaagaraa ni jiraatu. Garuu immoo maalidha? Irra caalaan bakka ho'aa fi ashaboon jirullee ni jiraatu jedha. Fakkeenyota fangasootaa keessaa commee maal jenna turre yeroo durii? Udaan jaarsaa jenna turre jechuudha. Muka faa jalatti ni marga commeen kuni udaan jaarsaa jennee waamaa turre jechuudha. Arrii buddeenaa amma arrii buddeenaallee ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Raacitii fi kanneen kana fakkaatanidha. Amma raacitii bukoo yoo bukeessuuf jettanii akka inni bukaa'u kan godhu maalidha? Raacitiidha. Raacitiin maalidha jechuudha? Fangasiidha jechuudha. Fangasoota keessaa isa tokkodha raacitiin jechuudha. Fakkii shantuqaa 1-4 maal jedha? Fangasoota jedha jechuudha.
Commeen kunooti ila commeen kanaadha beektu iddoo tokko tokkotti ni marga jechuudha. Ofuma isaa ni marga waan akka adii wayiitiin ciccitaa yoo harkaan qabdanii aarri daabboo immoo beektu daabboon yookaan biddeen illee ni shaaggataa gaafa sun fangasiidha jechuudha. Aarri buddeenaallee beektu dabalataan immoo raacitii beektu jechuudha. Hundi keessan kan isin beektanii gaafa bukoo bukeessan raacitiin dirqama barbaachisa. Inni maalidhaa? Akka biddeen bukaa'ullee ni godha jechuudha. Fangasiin faayidaalee qaba jechuudha. Barumsa keenya waa'ee fangasii xumurreerraa irra deebiidhaan sinaa yaadachiisu. Fangasoonni burkuteessitoota, maxxantoota yookaan walitti banii jiraachuu danda'u jedheeraa. Soorata isaanii bifa zayitii fi gilaayikoojiniin qaama isaanii keessa kuufatu jechuudha. Fakkeenyota isaanii immoo maalidhaa? Commee, aarrii buddeenaa, raacitii fi kanneen kana fakkaatanidha jechuudha. Fangasoonni irra caalaan isaanii seeliin isaanii hedduudha. Muraasni isaanii immoo seel qeenxeedha jechuudha. Ciccaan seelii qabu garuu ciccaan seeliin isaanii maalidhaa? Cichi seelii isaanii kaayitiin irraa madde jechuudha. Akka kan biqiltootaa seeluloosii irraa hin maddine jechuudha. Kanumaan xumurraa gara gilgala 5.4tti adabaru gaaffiiwwan kanaan dura baranne yookaan amma baranne keessaa ba'an jechuudha. Gaaffii 3 salphaadha. Dabnee itti baafnu jechuudha. Gilgala 5.4 akkas jedha. Gaaffilee armaan gadiitiif deebii sirrii ta'e filadhu jedha. Gaaffii tokkoffaa fangasoota ilaalchisee himni sirrii ta'e isa kam? Waa'ee fangasootaa kamtu dhugaadhaa jedha bakka karaa gabaabaa. Fangasoonni halluu magariisa qabu. Maal jenne kanaan dura fangasoonni halluu magariisa hin qabanii nyaata isaanii qopheeffachuu hin danda'anii isiniin jedheen ture. Kanaafuu aan deebiin ta'uu jechuudha. Aan maal hin ta'u? Deebiin ta'uu jechuudha. Aan deebiin ta'u X goonaa jechuudha. Hunduu seelee hedduudha. Hunduu osoo hin taane harki caalaan seelee hedduudha jenne malee hundumtuu seelee hedduudha hin jenne. Cicha seelii qabaachuu danda'u jenne. Sirriidha. Cichaa seelii qabaachuu danda'u. Cichaan seeliin isaaniis kaayitiin irraa madda. Akka kan biqiltootaa seeluloosii irraa madduu isiniin jedheen ture. Kanaafuu deebii caan sirriidha jechuudha. Gaaffii caan filannoo caan deebii ni ta'a. Hunduu seel qeenxeedha jedha daan. Hunduu seel qeenxee miti. Muraasa isaaniitu seel qeenxeedha malee. Kanaafuu gaaffii tokkoffaan deebiin isaa maal ta'a jechuudha? Caataa jechuudha. Caataa. Gaaffii lammaffaa fangasoonni soorata bifa bakka duwwaatiin qaama keessatti kuusu jedha. Bifa istaarchiin. Bifa zayitaan. Zayitaan yeroo jedhu sirriidha jechuudha. Bifa gilaayikoojiniin sirriidha kunillee. Daan immoo maal jedhaa? Baafi caan deebiidha jedha. Sirriidha. Fangasoonni soorata isaanii bifa maaliin kuufatu jechuudha? Qaama isaanii keessa bifa zayitaanii fi gilaayikoojiniidhaan kuufatu jechuudha. Kanaafuu baanis caanis waan ta'uudhaafi deebiisaa daafilannaa jechuudha. Baaf caa waan jedhuuf. Haala ittiin soorata isaanii argatan irratti hundaa'uun fangasoonni jedha. Soorata isaanii akkamitti argatu hin jedhe. Wanta tokkotti maxxanuu isiniin jedheera. Maxxantoota kun sirriidha jechuudha. Burkuteessitoota wanta tokko burkuteessuudhaan isiniin jedhe. Sirriidha. Maxxantoota yeroo isiniin jedhu amma mataa namaa tokkotti fangasoonni ni maxxanu jechuudha. Walitti banii jiraatudha jedha. Sirriidha. Walitti baniillee ni jiraatu. Hunduu deebiidha jedha. Kanaafuu deebiin daataa jechuudha. Hunduu deebii ni ta'a jechuudha. Gaaffii sadaffaan daataa jechuudha. Barattoota keenyaa waa'ee fangasii kan qabanne kanumaan goolabnaa. Yeroo itti aanu mootummaa afuraffaa yookaan mootummaa pirootestaa kan jedhu arfaffaarra kan jiru 5.4 ni ilaalla. Agasitti nagaanaaf turaa. Chaanaalii keessan Daandii Akaadaamii sabskiraayib godhaa. Laayik illee godhaa. Viyuullee baay'ee argachaa waan hin jirreef hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Guddaa galatoomaa. Nagaan naaf turaa.